Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast bakka jirtan hundatti nageenya keenya isin haa qaqqabsiinu jecha yeroon keessa jirru yeroo hajjii ta'uu isaa wajjin seenaa hajjiidhaan wal qabatu tokko isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nafaan turaan affeerraa keenya. Zaad Podcast. Zaad. Hajar waa'ee hajji kana waliin wal qabatee taatee isin galmeessistee yookiin seenaa isin hajjii kanaan wal qabatu galmeessistee bira tartee isiniif dhiheessaa jechaadha. Hajar Nabiyallah Ibrahim Hajarii fi ilma isii dirree qullaa san irratti akka achi geessanii achitti dhiisee biraa deemu ajajame Rabbiin irra. Hajaris Nabiyallah Ibrahim qabatee ni deemu achitti gatee ni biraa deemu maaliif bakka kanatti iddoo kanatti maaliif nu dhiistee nu biraa deemta? Bakka kanatti bakka nyaanni hin jirretti bakka namni hin jirretti bakki wanni takka hin jirre kanatti maa nu dhiistee nu biraa deemta jettee Nabiyallah Ibrahimiin gaafatti. Nabiyallah Ibrahimis homaa hin deebisneef ture. Isiinis faxinummaa isiitiin ammallee irra deebitee gaafatteen Rabbiitu akka ati akkas gootu si ajaje Allahu amaraka bihaadaa jettee gaafatteen. Nabiyallah Ibrahimis mataa isaanii raasanii ee jechuudhaan deebisaniif. Idan fala yudayyina Allah Rabbiin nu hin gatu jettee deebisteef jecha. Jettee ni biraa deebitee guyyoota muraasa booda sinqiin isaan qabatanii dhufan jalaa dhumate. Wayita dhumate kanatti isii fi ilmi isii kunillee beelaan du'a isaaniiti. Isiinis waan kana teettee ilaaluu hin filan. Gaara lamaantu jira kan amma Safaa fi Marwaa jedhamee beekamu jecha. Gaara lamaan kana jidduu fiiguu jalqabde. Gaara lamaan kana jidduu yeroo 7 fiidee waa dhabde. Waan dhugaan ta'e waan nyaatan ta'e soqaa turte nama isii qarqaaru soqaa turte hin arganne wanta takka argachuu hin dandeenye. Yeroo 7 fiidee yeroo 7ffaa irratti ilmi isii kuni kan Nabiyallah Ismaa'il boohaa ture. Gara isaatitti deebitee wanta gara isaatitti deebitu luka lamaan iddoo luka lamaan isaatii bishaan burqaa ture. Bishaan burqe kana wanta argitutti baay'ee gammaddee bishaan kana dhuguu jalqabdee achiin booda jiru gaarii ta'e jiraattaa osoo jiranii guyyaa keessaa guyyaa tokko qabiilaan yookiin gosti Jurhum jedhamtu takka naannoo sanitti simbira arganii gara naannoo sanitti dhufanii jecha. Aadatan simbirri bakka bishaan jirutti waan argamtuuf bishaan achi jiraachuu hin oolu jedhanii karas deemanii jecha. Wanta kana jarris dhufanii bishaan kana nu kenninullee waan nyaattu si kennina jedhanii jecha. Isaanis akkasumatti walii galanii iddoo sanitti yookiin Makkaa keessatti waliin qubatanii waliin jiraachuu jalqabanii jecha. Hajar akkuma jettee awwaluma irratti waan isii hundaa bakka kanatti bakka abdiin takka hin jirre Rabbiin malee Rabbiin ajajni kun Rabbiin irraa hoo ta'e rakkoo hin qabu deemi Rabbiin gatii nu hin gatu jetteeni akkuma deebiste Rabbiin illee isaaniif tumsa ta'e jecha bishaan kana baasee fi biyya kabajamtuu san keessatti ummata kanneen illee fidee fi akka isiin nagahan jiraattu taasisee jecha. Nabiyallah Ibrahim Qur'aana keessatti akkuma dubbatanitti ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تحوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. يا ربك يا جدًا أن غاري وركيا دتشي كل سنكستي إيسي برادي مجرى عند بيتك المحرم منكي كبجمع سنبرتي ليسي برادي مجرى ليقيم الصلاة أكا صلاة الأذن فاجعل أفئدة من الناس قلبي نما أني نما أكا كرس حوتو تاسيسي جدني دعائي كدتني أجا نموت بائدة مليونتان kalakkahamee hin dhumneetu har'a dirree san irra jira jechaadha. Dirree hawwattuu, kabajamtuu, jaalatamtuu namni hundi achi dhaquuf hawwatu san jecha. Du'aayin kun du'aa'ii Nabiyallah Ibrahim ture jechaadha. Warroonni Rabbiin isinii fedhe achitti argamtan Dirree hawwattuu, dirree kabajamtuu sanitti argamtan du'aa'ii nu gochuu akka hin irraanfanne, baga Rabbiin bakka san isin dhaabee jecha warroonni achi dhaabachuuf carraa hin argatinis Rabbiin akka achi nu dhaabu du'aa'ii kadhanna jecha. Haga sagantaa biraatiin seenaa addaa ta'een walitti deebinutti, salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. That podcast. Zad.